miti jechuudha. Kanaaf obsa qabu waan dandeessan hin balballoomsine ijoollee kana maallaqa tokko tokko bira yoo dhaabbanne mana sana keessaa baasuu dandeenya. Kanaaf immoojii boochaa dhiisnee boonyee wal boochisuu dhiisnee furmaata isaarratti dubbanni gaariidha waan ta'eef ijoollee agargaara. Yaadannoo galatoom ulfaadhu. Masi koya tokko masi warri immoojii gochaa kennaa artanii masi wallaahi kuma muti haadha see gochaa tokko masi dhugaa waaqaan ani kiristoosi haalumti ani dhugaa waaqaan waanan jedhee waanan dhiisuu wallaale yoo dandahanii akka isaan koppiliinkii godhan yoo dandahan yoo isaanitti tole akka koppiliinkii naa godhan masi warra immoojii gochaa kennuu mooyitii gochaa jiran fooloo kan kee andantaallee irraan qabu nalleen fayyadu dhimma kan keeti garuu nama gargaaruuf nama ta'uun gahaadha. Warri ganaa mana keessi haa cabacabne guyyaa lama sadii hin ga'a. Kottaa gargaaraa. Galatoomii. Akkuma. Al tokko namni 300 fi al tokko qoy namni 350 dina jaltan kuni sheerii koppii liinkii godhaa jechuudha. Taaptaabii godha manni akka kan hin darbine warri ijoollee kana gargaaruu dandeessan immoo nu isin jalaa gadi boona jechuudha. Maallaqa amma barbaadanii 50 illee 20 illee ta'u obbolaa keenya kana bira dhaabbanni akka kaansileeshinii kennamuuf goona. Maallaqa nu gaafatee waan jiruuf kaansileeshinii nan kennaaf maallaqa naa kennaa wanta jedhee fi maallaqaan bira dhaabbachuu barbaanna jechuudha. Haasaanuu manuma haasaam ji'a tokko erga haasa hojjan marre garuu furmaata argachaa hin jirruuni. Maallaqa kan nuyi barbaadaa jirru jechuudha. Maallaqaan bira dhaabbata. Ufutti maallaqni walitti buufamullee maallaqni kennamullee hin jiru tokko kana lammaffaa naggoo yaadannoo akkaawuntii sana isintu baasee akkaawuntii sanallee maxxansuu qabdanii akkaawuntiin sun ba'ee jiramne baasni irraa aktiif goone irraa aktiivii goonee maallaqa ofii keenya irratti bansiifnee turre beekte amma akka nama aktiivii akka ta'uuf aktiif goonee reefu baanee nama baankiidha. Hayyee galatooma ulfaadhaadha. Hundi keessanuu warroonni maallaqa hin qabne koppiliinkii qofa akka gootan. Kaabii dhiisaati koppiliinkii. Yeroo gargarii tiktookiin ofumarraa lakkaa'e na darbata. Lammaffaa naggoo mubee eegaa jirraa jechuudha. Fiikshaa afuufuu yookiin immoo akkaawuntiin maqaan masadii yaadannoo guddataa naggasaadha. Lakkoofsa akkaawuntii warri yoo barbaadame lakkoofsa maal jedha silkii akkasidha. Kunoo maqaa nama sadiitiin banameera. Mubeen inni dhufaa nan dhufa naan jedhee ture haasaan xumuree ture. Nan dhufa naan keessa nan bilbilee ture waan ta'eef rakkoo mitansaa. Nagasa akkaawuntiin waan eegariif hin sirreessine eegaritti mul'atu waan ta'eef hin sirreessita iskiriinshitii waan gootuuf. Joko. warri as jala deemtanii Habiibaatti geessaa, Ekeleetti geessaa, maalitti geessaa jettan immoo jechuudha. Dhaqaatii mana Habiibaa jala taa'aa boo'a. Maalidha Habiibaan geenda immoo ishiin? Habiibaa kan jettan as jala teessanii dhaqaa mana Habiibaa jalatti dhaqaatii dubbadhaanii. Hidhufiina as jala. Oduu inni isin jettan deemaa achumatti odeessaa. Siniin tamachaane taanaan hidhufiina as jala tokkittiin keen bahin as jala. Ijoo galatooma sodaa marqaa laanfatanii jedha Oromoon ijoo. Ani kan naan galle kan nan jedhu furmaata waaraa irratti haasa'uun dirqama. Kan ijoollee kana okay birrii walitti qabnee amma ta'e walitti buusnee kaansileeshinii kennisiisuu fi dandeenya. Borus namni 50 namni 100 namni 200 dhufee akkuma kana rakkinni isa mudata yoo ta'e almost hunda jechuun hin danda'ama. Ijoollonni dallaalaadhaan biyya Itoophiyaa irraa especially dhiironni dhufanii biyya kana keessa jiran hundumtuu gargaarsa barbaadu. Hundumtuu jechuudha. Namoota gargaarsa barbaadan kana hundumaa fi gargaarsa goona yoo jenne dhugaa dubbachuudhaaf hin dandeenyu. Ijoolleen as keessa jiran kun hin danda'ani. Warra sirraa sagalee isinii ta'aa jiran kun tarii ijoolleen biyya Itoophiyaa irraa gara biyya kanaa dhufuu yaadaa jirtan yoo as jala jiraattanis ta'e obbolaan keessan dhufuuf yaada kan qaban as jala yoo jiraattanis ta'e jala murree kan isinitti himnu dhugaa dubbachuudhaaf dadhabnee irra humna keenyaa ol ta'eera. Hojii keenya dhiisnee yeroo keenya gubnee halkan hirriba keenya dhiisnee obbolaa keenya Oromoodhaa dhiiga keenya jennee waan dandeenyu qofa otoo hin taane hamma dandeenyu olitti sacrification cimaa kaffalaa jirra jechuudha. Kanaaf namni immoo jireenya mataasaa qaba. Isinumti illee hiriyoota keessanitti wanti isin himuu qabdan
Dallalaan biyya kanaa si fidee chookoleetii ashagdaa eerpoortiin si galchaa poostaa beetiin si galchaa jedha yoo ta'e Oromoo abdattee yookiin namoota biyya kana jiran abdattee dhufte otoo hin taane yoon du'eessu yoon jiraadhes nan laala carraa kun shaakala jedhii kottu malee akka warri kun gargaaraman warri duubaa sunis warri ganaa dhufaa jirtan dhufuuf yaada kan qabdan Oromoon biyya Duubaay keessa jiru na gargaara jettee waan tokko sammuu keessan kaa'e. Just we are tired of it በቃ isni kun nu dadhabsiiseera nu. ስለዚህ isaan kana akkuma isin jettan hin gargaarra kaansileeshiniin fudhatu. Then next ደግሞ ካንስሌሽን irratti qofa hin dhaabbatu dubbiin ijoo ካንስሌሽን footoo hin taane amma ካንስሌሽን erga fudhatanii isaan hundumtuu yookiin hojii galuu kaampaanii jooyin gochuu qabu yookiin immoo waraqaan irraa hojjetamuufii qaba. Okay, amma furmaan inni harka jiru takkaa miyuutiin godhamee abdi. Furmaan inni harka jiru kaansileeshinii kennisuufidha. Okay, isarratti waliigallee irraa haa dhufanii namoonni barbaadaman isan hin goonaafi. Ani kanan jedhu ijoo koo bajaajii gurgurtanii biyya Duubaay hin dhufina. Suura Burji Khalifaa argitanii Burji Khalifaan የሆነ ሄቨን ደላስት ቶፕ jireenyuma isa dhumaa godhattanii biyyuma keessatti handalaafafanii jiraatan jettanii abbaa keessanii 1,400 baankirraa liqeessiifattanii biyya kana hin dhufina. Isinittiin hima ilaa afaan Oromootiin isinittiin hima. Rakkinoota asirratti dubbachuu hin dandeenye kan dhagahuuf nama surran danuusaa qabannee jirra jechuudha. Karaa dallaalaa biyya kanaatiin ijoollee irratti taa'amaa jiru. ስለዚህ akkan sila dubbii isinii mammaa keessaan hadha dubbii. Isinii galee sodaatiif marqaa laanfatuu kan jedhu hundumti keenya Oromoodha jennee ba'aa walii waachaa jirra. Isinii galeemti kanaafi nuti immoo dadhabneerra. Amma asirraa mucaan kun masiin eenyu burteen ijoolleen asirraa booniinfa ijoolleen asirraa isiniif jedhanii iyyan kuni hojii mataa isaanii qabu. Waan hojjetan qabu, waan itti yaadan qabu. Garuu dhiiga obbolummaati kan isaanii gatii kaffalchiisaa jiru jechuudha. Kanaafi furmaata waaraa ta'a yoo ta'e piliis ijoollonni dallaalaadhaan biyya kana dhuftan, ijoollonni dubaraa obbolaa koo nuuf fidi jettan, ijoollonni abbaa manaa koo nuuf fidi jettan piliis dadhabneerra kana caala.